الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa jirri jirtu, nageenyi keessan badhaadha. Duuba alhamdulillah, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bacaqii gannaa kajaan san gartee bacaqii baradooti, horofa baradoo san keessaa nu baasee akkasi gartee duuba qilleensa oowwa ajaa'ibaa gartee ammaa seenne. Haaluma gartee duuba hojii Rabbii kun gartee duuba tajaa'ibaati. Gartee duuba gaafa oowwi dhufes oowwi addaa, gaafa qabbanas qabbanti addaa. Duuba يفعل ما يشاء، Rabbiin wama fedhe dalaga. Gartee duuba wahuma fedhe dalaga. Duuba obboleeyyan, jireenya keenya keessatti tasgabbii gartee duuba xumaaniina hafuur baafata Rabbi nu haa kennu. Warra gartee duuba du'anillee Rabbi subhaanahu wa ta'ala qabrii isaanii qabrii jannata, qabrii روضة من رياض الجنة, qabrii hafuur baafata, qabrii ifaa gartee duuba Rabbi haa godhuufi. Abboowwan keenya, haadhowwan keenya, obboleewwan keenya, akkasuma Muslimoota hundaahuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra jiran jiruu xumaaniinaa, jiruu sabaata qabdu, jiruu gartee duuba nagaya, jiruu qabbanooytu, qabbanan بردا وسلاما gartee duuba Rabbi haa jiraachisu. Duuba du'aayii jabeeysa, keessumaa warri biyya gartee duuba hoggi baradoon dachii guuttee, hoggi gartee duuba oowwi hafuura nama kutu kana jirtan, please du'aayii jabeeysa. Yeroon ammaa afaan gartee duuba yeroo akka malee nama Muslimaatiif du'aayiin barbaachiftu gartee duuba. Yeroo du'aayiin akkaan barbaachistu keessa jirta gartee duuba. Ilmaanni biyya tana gartee duuba nuuf jira, obboleeyyan Islaamaa duuba. Ilmaan gartee duuba asii qabna. Ijoollee dardaraa shabaaba gartee duuba amma dura amma karaarra jiru asii qabna. Shamarran gartee duuba amma karaarra jiru asii qabna. Biitti gartee duuba karaa addaa deemu jirti. اللهم نجنا tajaan gartee duuba. Ta Rabbi najaarraa nu baasi jedhanii labsiin dhiyeenya kana deemaa jirtuu fi haalli jarjarri gartee duuba fasaadaa ka gartee duuba jarjaraan dalagamaa jiru waan addaati. Haga iskuula keessatti ijoollee waan addaa barsiisu dirqamaan funyu qurquritti jechuu, gartee funyu qurquritti kanatti jajalqabamee jira. Oo warra jira waan addaa jechuu, gartee waan gurri namaa dhaga'uun namatti ulfaatu, gartee duuba. Waan gartee duuba ummata Nabi Allaahi Luut halaake san numaahuu gaafa san dhiiraa fi dhiira, dhiiraa fi dhiirti gartee duuba dhiiraa fi dhiira walitti hajamaa, amma numaahuu sun bira kuttee dhalaa fi dhalaanis gartee duuba. Dhalaa fi dhalaanis wal fuudhuu dandeetti duuba. Caadii maal qaba sin jaan gartee duuba. Biyya tana wanni qaanyi jaan takka illee hin jirtu. Warri gartee duuba buleeyyan, warri gartee duuba dubbii tana hin dhagayin dhageeysanii gartee duuba, keessumaa warri keenya akka Afrikaa dubbii tana takkaan dhageenye waan akkanaayi haala kana deemu jira. Du'aayii jabeessaa nuuf godhaa. Du'aayii nuuf jabaadhaa, keessumaa warri biyya tana jirtan, North Ameerikaa tana, biyyoota warra adii kana walumaa galatti warra jirtan du'aa'ii akka malee jabeessa. Ijoolleellee karaa gartee duuba waan Islaama barachuu irratti jabeessa. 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 Dhaamsa gartee duuba kanaan qabadhee isiniif dhiyaadhe, akkasuma gaa waan irraa fi gartee duuba waan irraan qabe takka illee Rabbi nu haa guutu. هذا بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.